Harka fuunee shamaa akkam jirtu kabajamoo dhaggeeffattootaaf daawwattoota keenyaa Kelloo miidiyaa irraa odeeffannoon irra farkaa qabnu kunooti. Mootummaa ce'umsaa abaa ofii kaafaa'uun akka ijaaraniif imaanaa nutti kenname jedhan kun diraamaa fakkaataa jedhe abaa waboon jilli jaarmiyaalee hawaasa Oromoo adda addaa adda bilisummaa Oromoo fi Koongirensii Federaalistii Oromoo dabalatee walga'ii guyyaa 3 Finfinneetti gaggeeffame rakkoo siyaasaa fi nageenyaa naannoo Oromiyaa furuuf mootummaan ce'umsaa waloo abaa ofii kaafaa'uudhaan akka hundaa'u qabu himan. Mootummaa ce'umsaa waloo jedhan keessatti ammoo yeroo ammaa mootummaa waliin lolatti ka jiru waraana bilisummaa Oromoo qaama nageenyaa kabachiisa naannoo Oromiyaa ta'uun akka hammatamu waliigaluu ibsan. Gorsaa ajajaa olaanaa abaa waboo kataan obbo Jireenyaa Guddataa BBC waliin turtii taasisaniin jiricha ilaalchisee bakka bu'aa achi keessaa hin qabnu hin gaafatamnes nu waliinis hin mari'atamne jechuun deebisan. Itti dabaluun mootummaatu waan gama tokkoon gaafatamu gama biraan yaaluuf yoo ta'e malee harrayyuumni keenya humnoota mootummaa waliin wal waraanaa jira jechuun walga'ii jedhame kana keessatti akka hin hirmaanne himaniiru. Obbo Jireenyaan waboo qaama mootummaa ce'umsaa kanaa ta'e abaa ofii kaafaa'uu jalatti haa qabamu jechuun dogoggora akka ta'e kaasu. Abaa waboon jaarmiyaa of danda'ee socho'uudha kaayyoo siyaasaa fi galma mataasaa qabaa jedhan. Paartileen akka kaafaa'oo silumaayyuu qabsoo nagaa gaggeessaa turan malee waraana qabaatanii hin beekan ka jedhan obbo Jireenyaan afaan faajjii uummanni akkuma sanyii fa'aa galan sanaa gochuuf yoo ta'e malee waan ta'u mitii jedhan. Jaarmiyaa of danda'ee socho'u tokko dhufee ana jalatti waardiyyaa anaaf haa ta'u jechuun iyyuu arrabsoodhaa jedhan. Kana dura waa'ee mootummaa ce'umsaa ka'uu ministeera muummee Abey Ahmed waan mootummaa ce'umsaa jettan dhiisaa sirrii mitii jedhee aariidhaan dubbatee ture ka jedhan obbo Jireenyaan mootummaan iyyuu ni eeyyamaafi jechuun gaafatu. Paartiin karaa nagaa falmee aangoo qabadha jedhu waraanni kun nu jalatti haa galu jechuun iyyuu maal jechuudha yaadichi waliin dha'uu jechuun dabalanii gaafatu. Itti dabaluun jilli kun akka qophaa'uuf mootummaatu deeggare odeeffannoo jedhu qabna jechuun yaada kennanii. Kanaaf akkamittiin waboo mootummaa waliin wal waraanaa jiru qaama mootummaa ce'umsaa waloo gochuu danda'u jechuun gaafatu. Dura ta'an kaafaa'oo Piroofeesar Mararaa Guddinaa jilicha qopheessuuf mootummaatti beeksisuu fi eeyyama argachuun dirqama waan ta'eef kana gooneerraa jedhan. Nama hamma kanaa osoo mootummaatti hin beeksisiin akkamiin walitti qabdaa jedhu. Haa ta'u malee marii keenya irratti dhiibbaa homaa nurratti hin taasifne. Waan barbaanne irratti waliin mari'anne. Murtee dabarsine kanayyuu qabannee mootummaatti dhiyeessineeti kan irratti mari'annu. Abbaa Gadaa jaarsa biyyaatu waan kana nutti kennaniiru jennee dhiyeessinaafii jedhu. Piroofeesar Mararaan waboo waliin marii taasifne hin qabnu. Waboon saba Oromoof manaa ba'e. Sabni Oromoo akka bilisa ba'uuf qabsaa'uuf manaa ba'e. Qaama kana alatti dhiisnee nagaaf hin qabnu jedhan. Waboo fi mootummaan gaafa Taanzaaniyaatti marii irra turan mootummaanis isaaniinis nu hin waamne. Isaanis osoo laga ce'anii jiraatanii yookaan mootummaa ce'umsaa ijaaranii nun hirmaachisuutu isaan irra jira ture jedhu. Nuyis isaan achitti dhiisnee qofaa keenya mootummaa waliin taane rakkinicha furra jennee hin amannuu jedhu. Imaanaan nuuf kenname tokko isaanis waraana dhiisanii mootummaa ce'umsaa keessa galanii nagaa eegduu daangaa eegduu haa ta'an gaafa jennu isaaniifis qooda ka'aa jirra jechuudha. Hundinuu qooda mataa keenyaa haa qabaannu jechuudha jechuun dubbatu. Mootummaan ijaarsaa mootummaa ce'umsaa jedhame kana ilaalchisee waan jedhe hin qabu. Garuu abaa'oon kana duras irra deddeebiin mootummaa ce'umsaa labsee ittiin milkoofne. Itti dabaluun paartileen mootummaa ce'umsaa akka hundeessaniif amaanaan itti kenname jedhame kun ofiiyyuu waajjira jalaa cufamee waajjira tokkoo fi 2 qabatanii murtoo akkasii dabarsuun ulfaataadha jedhame. Akka yaadaatti mootummaan ce'umsaa waloo hundaa'uu qaba yaanni jedhu hammina hin qabu. Garuu mootummaan ce'umsaa waloo maaliif ijaarama ka jedhu gadi fageessanii ilaaluu barbaachisaa jedhu. Mootummaan ce'umsaa waloo yeroodhaaf ijaaramee biyyattii waraana keessaa baasee jaarmiyaan uummanni itti amanuu ijaaramuun ni barbaachisa jennee amannaa ka jedhan obbo Jireenyaan mootummaan ce'umsaa waloo yoo ijaarame jaarmiyaalee uummanni akka dhimma isaa murteeffatu gargaaran tolchuun barbaachisaadha jedhanii akka amanan kaasu. Boordii filannoo miidiyaalee dhaabbilee haqaa fi mirga namaaf falman kan hundaaf walqixaa tajaajilan ijaaramuutti amanna. Uummanni ergaa hiree isaa murteeffatee booda ammoo sirna haqaa raayyaa ittisa biyyaa fi qaama nageenyaa hundaa ija tokkoon ilaaluu fi filannoo uummataa kabachiisu ijaaramuun barbaachisaa akka ta'e waboon akka amanu himan. Ce'umsi amma abaa ofii kaafaa'uun jedhan isa kanadha moo isa jedhamaa ture fashaleessanii bira darbuuf kam akka ta'e ifa miti jechuun gaaffiidhaan deebisanii bira darbanii. Itti dabaluunis osuma mootummaan ce'umsaa haa ijaaramu jedhamees mootummaan amma aangoo irra jiru ni fudhataa gaaffiin jedhu deebii argachuu akka qabu kaasu. Osuma mootummaan ce'umsaa
yoo kan ijaaramu ta'e sadarkaa naannootti osoo hin taane sadarkaa biyyaalessaatti ta'uu qabaa jedhu. Rakkoo nageenyaa naannoo Oromiyaa qofa osoo hin taane naannoo Tigray, Amharaa fi kaan keessaas waan jiruuf rakkinicha furuuf mootummaan ce'umsaa hunda hammate sadarkaa biyyaalessaatti ta'uu qabaa jedhanii dubbataniiru. Oduu keenya birootiin qondaalli mootummaa Itoophiyaa Dr. Laggasaa Tulluu uummata hojii hin qabne jechuun hawaasa Wallagga Ba'aa jechaan tuqe. Kunis komii hawaasaa kaaseera. Tibbana bulchiinsa magaalaa Naqamteetti konfiraansiin uummataa murtoo fi kallattii yaa'ii lammaffaa paartii badhaadhinaan darban akkaataa hojiitti hiikuun danda'amu irratti xiyyeeffate gaggeeffameera. Konfiraansiin hawaasaa kunis jiraattota godinaalee Wallaggaa Arfanii fi magaalaa Naqamtee kan hirmaachise yoo ta'u, murtoo fi kallattii yaa'ii lammaffaa paartii badhaadhinaa irratti mata duree Daangaa aadeffannaa jedhuun taa'amaa tureera. Walga'ii kana ministeera tajaajila kominikeeshinii mootummaa akka ta'an Dr. Laggasaa Tulluu irratti argamaniiru. Walga'ii magaalaa Naqamteetti adeemsifame irratti Dr. Laggasaa Tulluu dubbii afaan Amaariffaan taasisaniin balaaleffatamaa jiru. Walga'ii kana irratti yaadni bal'aan kan kaafame yoo ta'u, jalqaba irratti waltajjii hawaasa Oromoo hirmaachise kana irratti afaan Amaariffaan waltajjii gaggeessuun qeeqa guddaa godhateera. Akkasuma dubbiin qondaalaa kanaas hawaasa mufachiisee jira. Uummanni Wallaggaa cawaadhaa jedhe namni kun. Ergaan jecha kanaa cigoodha ka jedhan namoonni jechaan hawaasa ciiga'eeraa jechuun dubbatan. Akkuma kana dubbii isaa keessatti uummanni Naqamtee akkuma uummata Finfinnee yoo hojii argate hojjete ilaalcha addunyaa waa godhataa jedhe. Jecha baay'ee balaafamaa kana qondaala mootummaarraa dhaga'uun akka malee nama aarsa ka jedhan namoonni hedduun jecha isaa kana qeeqaniiru. Dubbiin isaa hawaasni Wallaggaa hojii hin hojjetu jechuun tuffii uummatichaa qabu ibsate jedhamuun komatameera. Hawaasni hojjechuus taanaan barachuus itti beeku jecha gadi bu'aa akkanaan ibsamuun irran turree jedhame. Inumaa tuffiin isin hojii hin beektan jedhu waltajjii akkanaa irratti dhaga'amuun gaddisiisaa ta'uu eerameera. Konfiraansii uummataa jedhamuun waltajjii mootummaan Itoophiyaa tibbana itti jiru dirqamaan walitti qabamuu isaas ibsameera. Qondaalli mootummaa duraanii Milkeessaa Miidhagaa fuula feesbuuka isaa Milkeessaa Gammachuu jedhu irratti qote bulaa Oromoo humnaan magaalotatti walitti qabanii jechuun ibse. Waltajjiin kun Naqamteetti, Jimmatti, Ambootti, Shaashamanneetti, Adaamaatti taa'amuu Milkeessaan eeree jira. Konfiraansii kana irratti nama afaan Amaaraa hin beekne dirqamaan afaan Amaariffaan waltajjii gaggeessuuf jechuun ibseera. Dhiibbaa sirni kun qabaataa jiru kacaqase Milkeessaan Amaarinyaan dirqiin dubbachiisu itti deddeebiin waan akkana raawwachaa jiru jedha. Impaayeraa bara EPRDF afaan Oromoon uummatatti dubbatu eegalte amma akkuma bara Minilikii Hayila Sillaasee Amaarinyaan saba gidirsitii jedheera. Oromoon saffisaan afaan sirna gabrummaa kana ofirraa dhorkuu qabas jedha. Afaan ati hin beekneen keessattuu afaan sirna gita bittaan sagantaan tokkollee sirratti gaggeeffamuu hin qabu. Faladhu yaa Oromoo ergaa jedhu dabarseera. Oduu keenya itti aanuun daangaa Keeniyaa fi Itoophiyaa irratti lola gaggeeffamaa jiruun biyyoonni lamaanuu quba walitti qabanii. Itoophiyaa gargaartee waboo irratti duula waraanaa gaggeessaa akka jirtu Keeniyaan lammiileen ishee milishoota Itoophiyaan ajjeefamuu himatte. Gama kaaniin ammoo loltoonni Keeniyaa kan mootummaan gargaaraman haleellaa raawwatanii lammiilee Itoophiyaa hedduu ajjeesuu dhaga'ameera. Waa'ilaa amanamoo walii ta'uurra darbanii bara kana lola wal gargaaraa akka jiran Itoophiyaa fi Keeniyaan waan walitti buusa jedhamu uumamuu dheengaddaa qabee gabaafamaa jira. Miidiyaaleen Keeniyaa akka gabaasaa jiranitti haleellaa milishaa naannoo kibba Itoophiyaa keessatti raawwatameen lammiilee Keeniyaa 20 ol ajjeefamaniiru. Hidhattoonni naannoo kibba Itoophiyaa irraa dhufan daangaa Itoophiyaa fi Keeniyaa irratti kan argamu qarqara haroo Turkaanaa irratti haleellaa tasa raawwachuudhaan namoota qurxummii qaban 20 ol ajjeesuu isaanii gabaasaa jiru. Haleellaan kun loltoota mootummaa Itoophiyaa hidhattoota naannoo kibbaan ta'uu ibsameera. Maaliif akka haleellaan kun raawwatame deebiin laatamee hin jiru. Mootummaan Keeniyaa haleellaa lubbuu lammiilee isaa galaafate kayyoo xiqqaate kiyyeessitoonni qurxummii 20 kaawuntii Turkaanaa keessatti du'an hordofuun daangaa Keeniyaa fi Itoophiyaa irratti seera kabachiisuuf tarkaanfii ariifataa fudhachuuf waadaa galeera. Qondaalli mootummaa Keeniyaa Kipchumba Murkaaneen humnoonni nageenyaa aangaa'ota Itoophiyaa waliin ta'uun haala jiru tasgabbeessuuf hojjechaa akka jiran ibsaniiru. Murkoomeen dilbata dheengaddaa magaalaa Baaringoo keessatti haasawaa taasisaniin waldhabdee daangaa kanaaf furuuf marii gochaa jirraa jechuun ibsan. Dhimmicha ilaalchisee walga'iin itti fufee jira akka jedhan qondaalli kun raayyaa ittisa Keeniyaa waliin ta'uun dhimmicha furuuf hojjechaa akka jiran caqasaniiru. Jeneraalli waraanaa Inispeektar Daglaas Kaanjaas gareen nageenyaa kaawuntii Turkaanaa qondaalota Itoophiyaa waliin qindoominaan haala jiru adda baafachuuf tarkaanfiiwwan barbaachisoo fudhachaa akka jiran mirkaneessaniiru. Jiraattonni tasgabbaa'oo fi walitti bu'iinsa kana hammeessuu irraa akka of qusatanis dhaaman. Dhimma kana ilaalchisee gama Itoophiyaa odeeffannoo ba'een ammoo haleellaa hidhattoonni Keeniyaa naannawaa daangaa Itoophiyaatti raawwataniin
lammiileen Itoophiyaa 13 ajjeefaman jedhame. Godina Oomoo Kibbaa Aanaa Dassaannaachi naannawaa daangaa Itoophiyaa fi Keeniyaatti walitti bu'iinsa hidhattoota Keeniyaa irraa dhufaniin ka'ee fi hanga ammaattis itti fufee yoo xiqqaate lammiileen Itoophiyaa 13 yoo du'an 2 madaa'aniiru jedhan. Jiraataa naannichaa tokko bidiruu 6 meeshaa kiyyeessaa qurxummii 130 qurxummii 500 dabalatee qabeenya hedduu fudhatamuu ibsaniiru. Bidiruu hatame keessaa tokko kakooti. Qurxummii gara 13,000 ta'u toora koo keessaa fudhatamee jedhan. Waamamaa mootummaa Aanaa Dassaanechi obbo Masaa'ileebaan hidhattoonni gama Keeniyaa irra jiran mootummaa biyyattiin kan deeggaraman ta'uu himan. Hidhattoonni kun konkolaataa irraa kaasee hanga qawweetti mootummaa isaaniin deeggaramuu jedhu. Haleellaa kanaafis mootummaa Keeniyaa himatan. Milishoonni hidhatanii Turkaanaa Keeniyaa irraa dhufan horsiisee bultoota naannoo sanaa loonii fi qabeenya saamaa akka turan kan ibsan obbo Masaa'i Guraandhala 17 bara 2025 qindeessitoota kilaasteraa Turkaanaa waliin mariin akka gaggeeffame akeekkachiisaniiru. Haa ta'u malee marii kana akka carraatti fayyadamuun yaada keenya jeequun nutti duulaniiru jedhan. Haala kanaan eeggadda dilbata Guraandhala 23 bara 2025 ganama sa'aatii 3 irraa kaasee hanga sa'aatii 9tti lola cimaan raawwatameera. Itti dabaluunis namoonni 13 yoo du'an namoonni 2 ammoo akka malee miidhamuun gara hospitaala Jiinkaatti geeffamanii gargaarsa yaalaa argachaa akka jiran himame. Har'a kaleessallee lolli cimaan gaggeeffamaa akka oole gabaasni ba'u ni ifoomsa. Isaan namni keenya baay'een du'eeraa jedhu. Waa'ee kanaa gama keenyaan wanti beeknu hin jiru. Har'as qindaa'anii dhufanii lola cimaan gaggeeffamaa jira jedha hawaasnichi. Horsiisee bultoota qulqulluu warra hidhate waliin wal lolu waan ta'eef rakkoo to'annaa isaa ol ta'e isa mudachaa jira. Isaan kun milishoota baay'ee gurmaan waan ta'aniif gabaasa dhiyeessineerraa jedha qondaalli mootummaa naannichaa. Keeniyaan dhiyeenya waraana bilisummaa Oromoo irratti duula waraanaa banuun ni yaadatama. Duula waraanaa gaggeessaa jirtu kanaanis da'oo waraanaa hedduu barbadeessuu fi shakkamtoota hidhuu ibsiteetti. Mootummaan Itoophiyaa haleellaa Keeniyaan gaggeessaa jirtu kana qindoomina uumeen ta'uu isaa himeera. Egaa dhaggeeffattoota keenyaa odeeffannoon har'a of harkaa qabnu kanaan gammaa dhaggeeffattan ture qophii keenyaaf waliin turtii gaarii.